Dureen sitti barreessa. Mata dureen barreeffadhu. Asalaamu alaikum, hashamaa harka fuunee, baga nagaan dhuftan hundi keessanuu. Mee seenaa nama na cina argamu kana beektanii? Namni kun Mahammad Jaalalaati. Nama kana dura gaara Kamis keessatti walaloo yeroo hedduu walaloo viidiyoodhaan isiniif waraabee Sanatti toora social media irratti isiniif gadhiisaa ture. Kunoo namni kun guyyaa irraan tanaa simannaa Hamzaa Booranaa irratti argamuudhaaf irratti simannaa Hamzaa Booranaa irratti argamuudhaaf as Istiraahaa Noovaatti argama. Mee hordoftoota kiyya maal jetta, Maamad Jaalalaa? Hordoftootan kai galatoomadhaan jaani ilmaan Oromoodha bakka jiran hundattuyyuu reediyoo daandii akka tana namni hin dhagahin illee hin jiru, hundinuu dhagahanii jiranii, kan bahinas ni jiru. Anaaf garuu immoo reediyoo daandii akka tuni qilleensumarraan deemtee gurra na seenuu malee maddi isiin irraa madditu yookiin burqaa isiidha bakka hin dhabe. Har'a bakkuma saniin baruu qabaa jeetiin dhufe. Akkuma natti yoo dhaamsa qabaatan kaanillee dhaamsuman dhaammachuu dhufe, daandiin reediyoon tuni waa himte jaani himiinsuma saniin dhaammachuu dhufe. Mee dhaamsa kana gaa walaloodhaan. Walaloodhaan akkittiin isinii dhaammadhu kaa'e, reediyoo daandii akka tana dhaamsumaaf hin dhufe. Reediyoo jeen. Reediyoon daandii haqaa takkaa'u kararraa mayxeen beeytu inuma dubbattii iyyiti lafarrallee ol kaateeti gaafa qocaa fi hantuunni nu nyaachuudhaaf jilbiiffatee dhufe bofa keessatti bakkuma isiin irraa maddituu ni dhabne. Sagalee Hamzaa Booranaa baga si dhageenye. Keessattuu kan bara dheengaddaa keessatti ukkaamamaa turte Oromoonni gola Harargeedhaa Afran Qalloo keessatti naannawarra naannoo itti hanga Buunaa fi Gujiitti, Jimmaadha fi Walloo fi Kamisii hanga Baateetitti, Raayyaarrallee ol kaastee magaalaa Finfinneetti, Hadaabba fi Dodolaa, Roobee, Diidaati fi Arsii fi Balee fi Saddiiqa hanga Seeruu Abbaasii fi gartee Arbaa Guuguu fi Sammaaretti bakka hunduma naannoo Oromiyaa guututti. Kanaafuu xiyyeetanallee dhaamsa soonaaf goote, Oromoon hundinuu baguma naaf gammaddee jira. Dhaamsi nan dhaammadhu reediyoo daandii haqaatti sagaleen hanga ammaa jirtu isiin tanumaati, hanga abbaa dhufeetti isiniif guutatan biraatti. Assalaamu alaikum, bakkuma jirtanitti, iddoon itti argamnu istiraa moofaa keessatti jennaan. Hayyee, jidduutti nama dubbisaa jira. Namni isin amma bifa walalootiin waa'ee raadiyoo daandii haqaa isiniif walaleessaa jiru kun Mahammad Jaalalaa jedhama. Namni kun kana dura gaara Kamis keessatti walaloo hedduu viidiyoolee adda addaa bifa walalootiin nama isinii gadhiisaa ture. Kunoo guyyaa har'aan tanaa Hamzaa Booranaa simachuudhaaf as magaalaa Riyaad Istiraahaa Noovaatti argamaa jechuun cinatti. Kunoo kana fakkaataa simannaa Hamzaa Booranaatiif namni ganaa dhudhufaa jira. Ni nuqqadhe malee dhiina kiyya. Warri gartee Ana qofaa Oromoon guutuun lafti teenya onteeti, dhiigni keenya lafee wayyaa qabu. Nama riyaa keessa duraan nama akka isaatiif tokko tokko qabna. Waan isaan qabnu godhanii godhu. Mahammad, kootu kootu. Qoosaa malee, kofla malee duraan Nagee akkam fayyaa? Obsaa kana. Jirra. Xiqqoo wanni jaa. Nama hedduu si daawwachaa jira itti. Selfie nu garagalchu. Akkana jechuudha jaallan kiyya. Kanaafuu dhaamsaan itti dhaammadhuu dhiifama. Keessummaa itti bar har'uman fuudhee beeytee aruuzaan jira. Hamzaa Booranaati. Kanumaafin olii gadi deeme dhaamsamee namni addaan fagaattan kaa'ee gariin daaskooraa taatanii biyya irraa haftanii daandii haqaatti an akka itti dhaammadhu kana yoo dhaammachuu feetani. Allaatti yaa barristuu ta daandii haqaati, raadiyoon qaata banamtee bakkuma isiitu awwaalacha hundee isiitiin dhabe, arrumaanin harkadhamee sagaleen beddoo isiin itti banamtu raadiyoon daandii haqaati barachuufin dhufe an Hamzaa Booranaatiin jeen. Yaa Hamzaa Booranaa, yaa gabeessa namaa, dubbistee ol kaastee ukkaamama sagalee saba keetii osoo gamaaf gamana ari'amtu suxuu fi suxurratti lakkaatan wacinaa jirtaa Suudi Arabiyaa keessatti hin jeen. Qaama keetiin as jiraattee kan ijaan nutti mul'anne sagalee gadhiistee habuurtee iyyitee. Osoo qocaa fi allaattiin hundi si nyaachuudhaaf naachillee lafaa tattaafatutti bara dheengaddas nu galaasa turte dhangaa sagalee keetii hin jeen. Yaa sagalee daandii haqaa, ammallee hayxi kan keeti. Jawaar Mahammadii fi Lammaa fi Abiyyilleen biyyatti sii galte, si ammaddeetiin siin galan jeen, karabataa kiyya jalatti booleen Finfinneen si buusa hin jeene, bara kaaya achuma naatee isaa 4 Kiiloo cinatti hin jaan. Aboo, bakka deebite asitti. Itti fufi, nama hedduu. Aboo, nin jira boo. Laa, kan duraa dhabamte. Amma bar Deemee gara duraa hafte. Isiniif hin jira amma booda. Kanaafuu yaa Hamzaa kan koo, koottu, miisi simannaadhaan si eeggachaa jirti. Oromoonni hundi si dhoobbatte akka daa'imaaf dhadhaatti. Mee dhaamsanaaf gahi, anillee siif hin himaa bakkaatti. Oromiyaan balaleeytee iyyitee fagaatti lafatti. Takka takkaan si gaafadhaa, Oromiyaan akka bilisoomte hunduu nagaa qabdi? Finfinnirraa eegalii Haqaaqii fi Qaallitti, Bushooytuudhaan Gabbaasi, Moojoodhaan Hadaamatti, Asallaa Dheeradhaa fi Hurutaaf Disiisi, Jimaata Loodetii fi Roobee Diidaatti, Habee fi Balee fi Addeelle fi Seerutti, Saddiiqa fi Jeenan hanga Alkasootti, gamanaan gaddeebise hanga Gaasaraatti, Aliidha fi Sa'aliidha fi Hoomman hanga Ginniiritti, safara walta'iitii fi hanga Hakiimaatti, Ginniir irraa ituudhaan hanga Goorotitti, maliyyullee naaf gahi, Roobe fi Saambituu, sanyii Waaqoo Guutullee Madda Walaabuti kan jirtu. Aliyyii Cirriidhaa irra dhaabbadheeti kan dhufe qabrii isaatti. Oromoonni hundinuu waliif galteeti jirti. Itti naaf dhaami gootowwan keenya kan du'anitti. Madda Walaabuu buutee baata, achumaan Barbaree laga Gannaalee keessas qaxxaamuri, Shaakkisoof naaf gali, Shaakkisoof naaf gali, balali'ii cimi, amna kan kee itti dheereffadhu, Booranaan naan gali. Yaabeelloodhaa fi Agar Maaram Ergaa Caffee hanga Muuyyaleetti, balali'ii kottu hanga Gujiititti, achumaan deebite Jimmaa Abbaa Jifaar hanga Aggaarootti, Gibeen gama baatee hogguu qaxxaamurtetti, Sokorruuf Dannabaa, Sandaaboof Sarbootti, Aggaaroodhaan qaxxaamurii deemi hanga Iluutti, Ilu gannaannoyte ergeessee Baddalleetti qubatteeti deebita gama gamanaatti, hogguu Walloo geettu hanga Shaaroobitti, Sanbateedhaan naannoytee hanga Jawwahaatti, Caffaadhaan as deebite hanga Kamiseetti, achumaan itti fufi, amna kan kee dheereffadhu. Yaa Hamzaa Booranaa, allaattiin naaf dhaami, itti naaf jabaadhu, ammallee irraan hafini. Raayyaan gadi bu'ii hanga Kombolchaatti, Baateedhaan naannoytee deebita Hawaashitti, Afran Qalloo geessee deemta, Afran Qalloo geessee hanga Hawaashitti. Meessoof Bordoddee hanga Baddallee, hanga Baddeessaatti, Machaaraaf Galamsoo hanga Odaa Roobaatti. Ittuma naaf fufii, amna kee dheereffadhu. Amna itti fufadhu, amna kee dheereffadhu, hirna Afran Qalloo keessaan irraanfadhu. Leenca. Maama Jaalalaati bar. Dargaggoo Haramaa fi Addeellee, Dhangaggoo Fawwadaay hanga Adareetti, Baabbileen gadi buuta hanga Cinaaksanitti, xarafa hundanaan naannoo ita gola Baabbileetti, gola Alniyyaa seenii, goggootawwan Oromoodhaa achitti dhumani. Kan Abdii Illiyyee sukkaamsi hunda baafte Hamzaa iyyitee lafaatti, wanni Agaaziin nu goote kunoo barana jirti. Oromoon bilisoomte, fardi isiitiin utaaltee 4 Kiiloo seente. Finfinneen teenyuma itti gad dhaabbatte, abbaa irreellee cabsiteetiin irreedhan of galte. Lammaa Magarsaa koo tokkocha akka kumaa, Abiyyiin illee hayyuudha simaafin eeyyama, Johaar Mahammadaati sanyii nama. Na siif jirra, yoomillee si jala hiriirree, akka daandii haqaatti raadiyoos qabanne, tokkummaadhaan jirra nuti, qeerroo filanne, sirna gadaan bullaa ittillee dabaree, rasaas takka malee wayyaanni nurraa gale, rasaas takka malee diinni nurraa gale. Jabaadhu, yoomillee hamileen sin cimtu. Reediyoo daandii haqaa eessatti kan argamtu? Bakka isiin wallaale barbaadillee baru, arraa fi borullee silaa waliin dararru. Hamzaa Booranaa, kottu, har'uma guyyaa irraa kanas raamoo keessa walaa barru. Oromoon si hawwitee si eegaa jirti, kaaba fi kibbatti hunduu si jala naannahee, xiqqaa fi guddatti. Sagale matantee laayyoo dhageenya garuu qilleensa irratti, ijaan sin agarree an addunyaa gubbatti. Eessatti argamta? Eessa teessoon teeti? Oromiyaa haa galu har'a milkiin keeti, Oromiyaan haa galu har'a milkiin keeti. Hedduudha nuuf xarte, hedduu bu'aa bahii buute, hallayyaa fi gadadoo waa hundaa dabarte, hidhaa fi ajjeechaa reebamsa nuuf baaste, sagalee ummataa taatee nu dhawwaayite, iyyitee labsitee xiqqaa fi guddatti. Qabsoo Amborraa kaate sanyiin Taaddee Birruu, Waaqoo Guutuutti Baaletti haa lallabnu, Elemoo Qilxuutti Harar haa geessinu, Warqituutti tarree Wallo haa geessinu, ilmaan Oromoodhaa walaa jabeessinu. I love you Oromiyaa, I love you Oromiyaa Radio Center. Harka harka simannaa. Hamilee kennaa. Namni argaa jirtu kun Mahammad Jaalalaati. Kana dura Mahammad Jaalalaa kun gaara Kamiis keessatti viidiyoolee hedduu walaloo adda addaa viidiyoodhaan dalagee nama ergaa ture. Namni kun kunoo guyyaa har'aan tanaa as nu cinaatti Istiraahaa Noovaatti argama. Mee waa'ee raadiyoo daandii haqaa irratti ati koree raadiyoo daandii haqaa qindeessu jiru isaanirraa isaa meeqa namni hanga ammaatti hin dhufne, nama kana akkamiin yaamtan, namni akkamitti dhufa, mee yaamicha akkami gootaniif warra magaalaa Riyaad keessa jiru? Egaa, bismillahi rahmaan rahiim, guyyaa addaa kana waa lama nu qabee jira. Bakka biraas immoo ajaa biraa waan qabnuu fi sanillee dhimma waan irraa hafuu dandeenyu miti. Sa'a 11 kaasee amma fajiriitti kan nu asitti qopheessanii jiru jechuudha. Amma sa'a 11tti eeggatamuu qaba. Namni sargii waan jiruuf sargii sana jira, hin dhufa jennee abdii qabna. Guutuun shamarran illee qeerroon qeerritti illee dhufuudhaaf abdii guddaa qabna. Namni dhufuuma jira jechuudha. Hamzaanis egaa akkanuma gammachuutti jira jechuudha, riin keenya jiru kun akka gaariitti. Tole, Hamzaan amma eessa jira? Jira, nu bireera. As jira. Sa'a meeqatti qophiin duraan ka itti murtu? Sa'a 11 kaafne, sa'a 11 jechuun sa'a 5 kaafne amma fajiriitti hin deema jechuudha waltajjiin keenya. Akkas, warroota gamana dhufaniif hoo maal dhaamta? Warra kamiif jechuudha? Warra gara simannaa Hamzaa Booranaatiif dhufu. Simannaan egaa akka gaariitti simannaa goone, mataarra egaa kaane jechuudha. Guyyaa addaa egaa mataarra ka'ee amma wonaatti hoteela sotoo jirra, koreewwanis immoo hawaasni keessas immoo achumatti mashaayikaa wajjiniin simannaa gaarii goone jirra jechuudha. Gaariidha, yaada keetiif Akka hedduu gaariitti. galatoomi. Hayyee, ati hoo mee waa'ee kanarratti yaada maalii qabda? Tole, galatoome obboleessi kiyya. Waa'ee Hamzaa Booranaa ilaalchisee ani bilbila sa'a 5:30 irraa eegalee bilbilli adda hin cinne. Bilbilli namni na bilbilee iddoon eessa jedhanii na gaafatu. Ani dhufiitii uummataa iddoon kun nuu gaha jedhee hin yaadu. Maaliif, akkaataa uummanni jaalala isaaf qabuu fi waa'ee akkasuma dalagaa isaatii fi qabsaa ta'uu isaa, goota ta'uu isaa, deebi'ee ammoo hayyuu ta'uu isaa ilaalchisee, kana dabalatee immoo uummanni magaalaa Riyaad uummata buulessaa fi uummata qabsaa'aa, akkasuma uummata Oromummaan keessa isaatitti magarte waan ta'eef, fakkeenya yoo sii kaase, nama akka kanaa qaba, nama akka kanaa biyya namaa keessatti seenaa biyya ofii, seenaa Hamzaa Booranaa, seenaa raadiyoo daandii haqaa qajeellotti waraqaa tokko malee yoo xiqqaate turtii sa'a tokkootiif dubbachuu danda'u nama akkanaa qabna. Kana waan ta'eef, sa'aatii kanarraa eegalee namni keenya kan dhagahinis yoo jiraate kallattii kanaan gamas keetiinis dhagahee qooda akka fudhatu ergaa dabarfachuu barbaada. Akka waamicha keenyaatitti waraqaa qopheessinee, waraqaa yaamichaa gama intarneetaa yookaan ammootu raadiyoo daandii haqaatiin illee arganii jiru. Akkasuma ammoo dhuunfaa dhuunfaa namaatiin nama Oromoo ta'e biratti akka argamnu jennee kenninee jirra. Akkuma Oromoon mammaatte, fuudhaa fi duuti takka waan jedhu jira, sargii wayiitu jira waan ta'eef saniin wal qabatee nurraa turu. Amma ammoo hin dhufan jennee abdannaa, insha Allah hin dhufan, sirriitti nu dhufan. Gaariidha. Kun obboleessi keenya akkana jaa, mee waa'ee Mahammad Jaalalaa waliin gaaffii fi deebii xiqqoo goona. Mahammad Jaalalaa, kana duraati viidiyoo gaara Kamis keessa teessee, kana dura gaara Kamis keessa teessee viidiyoo hedduu walaloodhaan jechuudha. Waa'ee jireenya biyya kana keessa, akkaataa dallaalonni, akkaataa Oromoon, dallaalonni Oromoo gaara Kamis keessatti wal godhan irratti walaloodhaan viidiyoo hedduu waraabdee toora social media irratti gadhiiftee turte. Mee waan san maaltu si kakaasee, gaafa san maaliif viidiyoo san waraabuun si barbaachisa? Wanti eegalatoomi, wanti viidiyoo san waraabuu na dirqamsiise waa takka jira. Wanni jiru sunillee maali? Namni keenya hubannoo dhabuudhaan kutaa fi amantiin wal qoqqoodaa jira ture. Waggaa kutaa fi amantii wal qoqqoodaa jiraatee akka hanga gartee gosummaadhaan deemu takkatti deema ture. Fakkeenyaaf, ijoollee naannaa wal an akka san akka waraabetti walloo fakkaaddatti waraabee, akkaataa walloo ta'etti waraabee, walloo akka fakkeenya wallootitti waraabe. Ati walloo fakkaattee dalagde malee ati walloo miti. Ani walloo miti. Wanni waan san dalagee fi artistiin tokko sirba biyya takka waggaa taphatu, example, aadaa biyya sanii, seenaa biyya sanii, sagalee yookiin loqoda biyya sanii fudhatee takka waraabu. Wanni waan san waraabutti naansee ijoollee takka viidiyoon kiyya hedduudha, viidiyoo san jalatti yoo inni agartu ijoollee raayyaa Oromoo raayyaadha. Oromoo raayyaa nama 300 akkuma Facebook irratti illee duraan illee gabaafama ture, kan rasaasan hanga dhala hunda gahutti tumamanii, kaan immoo hidhamanii fannifamanii, uummata Oromootiin kutaadhaan fi amantiidhaan roorrisaa turan. Roorroon sun akkamitti cittiidha? Uummanni sun hogganan gaafiin gaafadhu Tigreedha ajjeefne jedhan. Tigreen fakkeenyaaf bifti Tigreetiif bifti Oromootu gargara. Raayyaan amma murannaa asirraa qaba. Tigreen bakka kana lamaan qofaa qaban. Ijoolleen sun raayyaadha waan hin ani beeku jechuudha. Ganda Uummanni dhaloota. keenya kan raayyaa asirraa qaban. Raayyaan nyaara kana qixxeedha akka muratu. Tigreen garuu bakka kana qofa muratti. Alaamaan keenya adda. Fakkeenyaaf raayyaa jechuun Oromoodha ilmaan bareentoti. Ilmaan bareentumaa keessallee fakkeenya yoo gosallee kan lakkaa'u taate gara afran qalloo galan. Raayyaan Oromoodha. Fakkeenyaaf gaafa bara dheengaddaa namoonni yaadata gara sooshaal miidiyaatii fi gara raadiyoota gargaraatii fi waa hunda irratti namni keenya yaada. Gaafa Sumaaleerraa uummanni Oromoo buqqa'u raayyaan dhufaniiti innaan taara lameenyaa nu tafarqalnu jaatiin imimmaan nu buusanii huccuu qaban nuuf baafatanii isinii nuhi nuti duraan dogongora keenya gaafa ni yaadattan bara 2004 maali saaliyaa isaanii dhayixee fiddee Oromtichi jira ijaanii gaafatan jechuudha. Uummanni kun Oromoo ta'uu isaanii osoo of beekanii boodara nu maqamanii nu Oromootti of beekanii achiillee nu dhaadataa jiran. Kadaan gara nu gamanaan buqqaa jiru jarrillee achi immootu nuuf gubachaa jiran gumaachas nu gumaachaa jiran namu harkaatuma jira. Ilmaan isaanii isa yoo nuti as deebisnee asitti ka gubaa ka gubnu ka ajjeefnu taate immootu ummannummaan kun iyyuu hangam of duuba deebi'a waan jiru tokko. Ummanni Oromoo kun immoo ajjeecha ijoollee raayyaa ijoollee walloo walloo irra waan jedhamu takka irra. Achirratti amma feesbuukii keessan irratti waan jedhu tokkoon qaba. Walloon Amaara Tigreedha jettani. Yoo ka jettan taate ni lakkaawwanna gosaas. Hanga gosaatitti saba lammaffaa ta'e of beeyna waan jiru tokko waraabee jechuudha. Walloon Oromoodha. Raayyaan Oromoodha. Dubbiin ijoon gaafa san ummata Oromoo dallaala gaala kamisetu ummata raayyaa kana Tigree sahuudhaan ajjeesaa ture. Ajjeesaa ture. Isaan kun akka baran akka Oromummaa raayyaan kun Oromoo tahuu baran akka ilmaan bareentumaa tahuu baran. Booranas hin galan bareentumas akka tahuu baran. Kaayyoo walaloo sanii san ilaalfata malee san ilaalfata malee hammeenya waan biraatii miti. Isa lammataati. Kutaadhaan wal qoodan warra magaala kanaa waadi hamar jaanii jallaa jaanii bakka lamatti bahanii jiran. Matama isiitiin Oromummaan kutaadhaan amantiidhaan wal qoodaa jiran. Amantiin yoo biyya kana wayii jirti miti kutaa wal qoodaa jiran hedduudha gandummaadhaan waan jedhamu kanaan. Walloon karaa deemuu hin qabdu. Walloonis raayyaa eega walloo yoo tuune amma fakkeenyaaf walloo keessa ka afaan Amaaraa malee naa soinee jira. Oromoodha afaan Amaaraa malee amma yoo qabatte inni Oromoo nanya abbaatee Amaaraa inni Amaaraa nanya abbaatee dammoo Oromoo akkas hin jira. Xaafii facaaftee boqqolloo waan hin hammanneef walloon Amaaraatu qabnaa walloon Oromootu qabee beeka. Walloon ni jedhamu lafa malee namaa miti. Kana waan ta'eef kaayyuunan achirratti ilaalchifadhee uummanni Oromoodhaa raayyaan sunis keenya. Ka Oromoon kun illee keenya. Oromoon tuni akka gartee raayyaan kun uummanni dallaalaa kun Tigreen alaamaan Tigreedha. Muraa asii qabdu tana haa ilaallatu. Amma fakkeenyaaf raayyaan Tigreedha walitti aante adda giraati qobboon walitti aana. Afaan Tigree haasaa waa sumcanda nacmala hada waan tatafassiciin isin jaan. Waa dahandaa isin jaan Tigree sitti haasawu. Diqqama Tigriffaa isaanii dhiin isaanii sun Oromoodha haadha abbaan isaanii cinaaqsan dhufanii iyyaa jiran baalee roobe raayituu dhufanii iyyaa jiran nu qarqaaraa jiran ana Oromoo እኔ ነኝ የተጎዳው እኔ ነኝ የተፈነቀልኩት osoo abbaan jiru asitti ilmoo isaanii ajjeesuun hin tahu waan jiru irraa walaloo kana dhiyeesse. Mee walaloo gaafsanii irra deebi'ii daawwattoota. Walaloo gaafsanii akka yaadataniif maali yaa lammii kan koo maalumaaf wal nyaannaa jira. Maali yaa lammii koo maalumaaf wal nyaanna. Osoo sirna keenya fi aadaa sirna gadaa qabna maalumaaf wal nyaannee kutaadhaan wal qoonna. Har'a immoo fiddanii tooftaa jijjiirtanii bifa haarayaatti walloon Amaara jechuudhaaf kaatanii poostaa laxxaftaniiti saba lammaffaadhaa taanee haa jiraannu fi nuti kophaatti. Yoo Tigreedha nuuf jettan isiniif himna aadaa keenya sirna gadaatti nuti ilmaan Oromoo qulqulluudha ilmaan bareentumaati. Raayyaanis Oromoo qobboo fi marsatti addaan Walloodha sanyii raayituu. Sagalee jechaa jiran mee xiqqoo sagalee jechaa jiran. Sagaleen miidiyaa keenya kanarraa jechuudha moo anatu La, gaara keessaa hin dhufe beeytee waan lallaaftuu hin nyaanne. Amma ni dhaga'amaa sagalee? Ee bara waan lallaaftuu hin nyaatin kanaaf sagaleen korriftiinsa. La sagalee mobaayila irraa natti fakkaata. Amma ni dhaga'amaa? Sagaleen hin jiru jechaa jirani. Hin dhagahamu jaa jira. Sagaleen hin jiru. Okay. Simatu narraa ukkaamseen si hakaa'e daandii haqaatti itti dhufe bara Facebook. Raadiyoo daandii haqaa immoo. Amma dhaga'amaa sagaleen? Waamicha godhi mee. Amma ni dhaga'ama itti fufi. Manni riyaa kottaa jechuun. Kabajamtoota fi dhaggeeffattoota raadiyoo daandii haqaa Special Mister Ibsaa Jaaniinii kanaafuu foddaa keenya warroonni nu ilaalaatiin hin jirtan iddoon nuti itti argamnu magaalaa gadaantuu fi jiddu galeessaa kan jedhamu Istiraamobaa keessatti simannaa kabajamaa fi Profeesar Bakka itti irraa dhaabde Hamzaa walaloo Booranaatitti akka nu dhuftan daftaniiti. Itti fuftee yeroo takkaaf dhaabdu. Bakki itti argamnu kun Istiraahaa Noova magaalaa Riyaad simannaa obboleessa keenya gaazexeessaa Hamzaa Booranaa guyyaa har'aa kana asitti dhufee hawaasa magaalaa Riyaadiif wal marii godha. Kanaaf Maamud Jaalalaatiis akka carraa simannaa Hamzaa Booranaa irratti argame achumaan waan gartee kana dura viidiyoolee inni gaara kamis keessa taa'ee waraabisan maaliif viidiyoo san waraabee kaayoon viidiyoo sanii maali waan kana irratti gaafachaa jirra. Sagaleen hin dhaga'amu jechaa turtanii amma sagalee sirriitti dhaga'ama. Mee itti fufi amma Maamud. Kanuma jechuudha. San duraas ati viidiyoo san duraas viidiyoo biraa tokko waraabdee turte. Viidiyoon bira kan inni waraabee. Bakki san jallaa natti fakkaata yookiin Kan jallaa dura kan biyyaatiin gan hidhaa qillanxootii bahe suni gaafa guyyaa Abiyyiin qabatuti. Maal ture mee walaloon gaafa sanii? Walaloon guyyaa sanii Gaafa Abiyyi abjuu moo dhugaadha jetti. Abjuu moo dhugaadha balballi nutti cuftanii saaqame jechuudhaan silarrallee nu sobdanii. Halkan kaleessaa bofaaniin arkee bulee har'ammoo yoo teessan nuun jettan hamileen na jajjabeessuudhaaf immoo anumatti sila gurra kiyya kanatti waan biraa ilaalee hin jeen. Abiyyi moola an duraan lammattiin beeka ol kabajeeti sila Abiyyi maanuu irra of dabarsuu isaati lakkaa Oromoo waliif qudhiteetiin aangoo walii laattiin jeen. Lakkaa duraanuu nuti sirna gadaatiin bullaa aadaan keenya nuuf deebitee abbootii durarraa sila sanyii waa qodhamu Aliyyi Cirriiti situ lafaa ka'e mee takka Aliyyi Cirrii koo sin faarsaan jeen gaafa du'a isaa sana. Aliyyi Cirrii hin duune ni jira sheenan har'allee kan qabu qaama keessa Aliyyi ijaan si arguu kan keeti jiraanii kanaafuu ukkaamamee hafe kiyya seenaan hin jeen. Aliyyi Cirrii du'ullee ni jira seenaan isaatii ammallee itti jabeessuu qabdi qeerran Oromootiin jeen. Aliyyitu nu dhaale Aliyyi irraa dhalanne yaa Aliyyii Cirrii gadaamessa kiyya kan gaara Amaaraa taasifte gaara Amaanaa deebisteeti jirta har'allee si jala jirra Amaanaan. Joohar Mahammadillee simachiistee buustee dhaalte qabsoon teessan kunuu habaqaaltee Oromiyaa hunda walii galte Beelishaangul irraayis hanga Raayyatiitti si simachuu dhufteen jee. Odaa Goltumirraa hin hafne Harargeeni, Odaa Roobatirraa hin hafne Wallaggini, Odaa Roobatirraa hin hafne warri Baaleti, madda walaabu jirra kunoo affeerraa cidha keenya kabajamaa Profeesar Aliin jedhe. Yaa Aliyyii Cirrii ati akkuma cirristetti jirta duraanii ilmaan tanteeta ati killee buuste bararra si habaqaalaniin jedhe. Atillee duutu nuti walii gallee kunoo ni gartaa Oromoon buqqaatee jirti Sumaalirraa dhumteeti har'a walii galtee keenya mallatteessina qabrii keetirratti lammalleen dhufeetiin waadaa nu haaseenu si birattiin jeen. Sagalee jechaa jiranii. Sagaleen kaa jawwaala keessa. Mee sammaa'anii. Sammaan qabdus. Sagaleen amma dhaga'amaa? Kan duraanii boo jawoo barana. Maammat kootu ni dhaga'ama. Wanni qofa ofirraa dabarte. Mee waa'ee saniif finnaa waa'ee viidiyoo lammadaa irratti gama dhuma marbaa irratti ture. Gama dhuma marba. Viidiyoon san keessatti wanni jette yoo gartee karaa nagayaatiin kan waliin jiraannee waliin dalagannu taate ni dalagani. Yookaan hundattuu ni dhukaafnaa waan jiru walaloo san Walaloo san. Uummata Tigree baante moo wal dhabbii Oromoo fi Tigree jidduu? An uummata Tigree hin baanu. Maal ture? Uummanni Tigreedha. Haa galatooman. Diinni diinuma. Kamuu namaaf hin caalu. Diina kan kee diina beeyta, anaa fira ilkee sitti kolfaa deemu halagaan sodaatiin ana sodaadhu jedhe. Diinni sun diina keeti jettee ofirraa dhoyte. Garuu kan halagaadha halagatti beeyta, kan firaa firatti beeyta. Kanin ani jeen uummanni Oromoo kan kaabaa fi kan kibbaa, warroonni dallaalotaa kan jirtan gaara keessaa tawakkalataa keenya ajjeesuu nurraa dhiisa. Nama fira hin qabne harkaan gudeeddiitiin hawaalaa buusisa. Tawakkalataa jechuun? Tawakkalataa jechuun nama bilaash deemu jechuudha. Karaa akkanumaan nasiif deemu. Qabanii hidhanii ajjeesuun akka hin dhaabbatu. Yoo isin saba kiyya kan gartee tawakkalatee nasiiba deemu ajjeeftan, anillee hangan danda'utti boombillee yoon dadhabee kennin isin irratti hin dhukaasadhan jeen. Wanni jettee fate warra gartee miskiina karaa nagayaa Miskiinni dhufee karaa nagahaa deemu, fedhe Jimma taha, fedhu Harar taha, fedhu Wallo taha, fedhu Wallagga taha, fedhu Shawaa taha. Ana Oromoo kajii afaan Oromoo haasahu akka tawakkalatee karaa ofii nasiiban deemu. Namni roorroo danda'u nama hidhatee, yoon an hidhadhee qophiidhaan jiraadhe obsaan sin ajjeesa maamme yoo jettee na dhufte, dhiira akka kiyyaati danda'u sin dhawaa, dadhabdina waluma dhoyina jechuudha. Garuu miskiinni karaa deemu, abbaan ilmaanii ka ilmaan dhalee farda tokkocha qabu gurguree, qotiyyoo tokkocha qabu gurguree dhufee Jireenya isaa xaaree Yaman kana Somaaliyaa irraa xaaree dhufee hoggaa jallaa tana si bira ga'u, hidhaa harkottuu duubatti saddeet deebistee hawaalaa gabbuusi, bilbila bilbili biyya lafa gurgursisi yoo jiraatte, anillee isin man fixaa dhoora dallaalatiin ammallee numan dhaamaaf har'allee riyaa gala jejjeeti miti. Namni tawakkalataa nama karaa deemu miskiina na jalaa tuqe, an ammallee walirraa hin hafnudha wanni nan ummata sanii dhaama. Mee walaloo san akka hariyaatti. Lakki yaa lammii koo, nagaa nuuf wayya. Nagaa yoo jiraatan ollaan nagahaan bula. Saani keenyas nagaha tahu, fardi keenyas nagaha baatu. Harreen keenyas nagaha taatu, re'een keenya nagaa ammarratti. Jabbii teenyan tuqina, kan deemu kophaa isaatitti, kan fedhe booratee kan fedhe isaa nyaatu. Yoo dhiira taate sangaan sangaadha malee ka booratu gad deebi'eetiin waatiyyoo ofii of jalaan nyaatu. Kanaafuu nuti kara nagahaatiin isiniif galuu baattu dubbiin, takka taanee haa jiraannu nuti ilmaan Oromoon. Oromummaadhaan boonnee jiraanna hanga dachii fi samiitti. Kan biyya keenyatti qawwee sodaannu biyya namaatti hidhannee deemna boonneeti. Hidhannoon har'aatuun immoo booda seenaa siif taati. Feetu yoo na barbaadde immoo koottaan Imaammad Jaalalaati. Seenan siif galmeessa hanga kan kee dhumaatti. Dhiigni ilmaan Oromoo kanatti rasaasan qeenfatte borummootu si gaafachiisuu qaba gaafa galte seera addunyaatitti. Qeerroon biyyaa iyyaatiin naaf labsaa, nama an poostii godhu addunyaa kanarratti kan dhaabbachuu dide tarkaanfiin isaa Oromiyaa keessatti. Arra dhiirummaadha qabda, dhagaa keessa ciistee narratti nyaachifatta 30n banattee. Miskiina ajjeeftee meeqas fannifattee. Malleen itti guduunfitu dhiiga Oromooti. Oromoof gaachana ta'e malee waliin nyaannu nuti. Tokkummaa haa ijaarru bahaa fi dhiyaatti. Walloo fi Harargeedhaan wal haa jaallannu. Jimmaa fi Arsiidhaan wal haa ijaarru. Irree tokko taanee hanga biyyaatti qeerroo biyyaa dhumaa jirtu haa geeddarru. Kanaafuu nuti ofii wal nyaachuu haa dhiifnu hin jeen. Gaarii. Duuba amma gara sanirraa akkamitti gara kana dhufuu dandeesse? Gara sanirraa ijoolleen hayyoonnis keessa jiranii, namoonni waan kana dalagaa turan duraanillee nama biyyatti gartee kaabinee turanii fi nama gartee duratti biyya keessatti jala deemtuu kazaraa uummataa turantu achi jiruun itti hadhooytee tarkaanfii qeerroodhaan nuti itti gooneen baqatanii as dhufantu, achis mallaqa hin qabanii asitti rasaasa fudhatanii shiruma achitti xaxansaniin asitti gandummaadhaan amma ala jaanii, anniya jaanii, Walloo jaanii, Arsii jaanii wal hidhachiisaa jiran. Kun fashalamee jira, ijoolleen harkaa qeerroon fashaltee jirti. Tokkummaa ijaarteetiin jarri sun jaalala. Harargeen Wallotti dhayxee, Walloon Harargetti dhayxee, Harargeen Arsitti dhayxee tokkummaa ijaaranii jarri jaalalaan jiraannan, galatoomaa, jaalalaan naaf jiraadhaa, waan rakkoo isin dhabde bilbilaan isin biran jira jeeniiti gammachuudhaan addeeyaan jechuudha tokkummaa ijaarranne. Kanaafin anis nama qal'aadha gartee yoo dhaka. Chaarjiin keenya dhume. Chaarjiin nurraa dhume. Mee waan inni.